turre jireenya cobtuudhaaf jettanii akkamittiin waaqayyootiin gaddisiistu akkamittiin waaqayyoorraan fagaattu jireenya nuti har'a jiraachuu kan jiraachaa jirru kun appitaayitii akka nu baduufi malee jireenya gonkaa miti kana akkaataa kanaatiin adda baafannee haa beeknu yaa maatii waaqayyo jireenyi du'a booda jiraatamu ni caala har'a godaansifamtanis har'a ari'atamtanis har'a jibbamtanis har'a shalphattanis homaaniti Kiristoos ari'amee ture Kiristoos godaanee ture Kiristoos arrabsamee ture Kiristoos dhiphina hedduu irra geessisanii turani marree Kiristoosin kan fakkaatu immoo jireenya gammachuu ni jiraata lubbuudhaan jechuudha kanaafuu namni amantii qabu namni qabeenya qabuu fi hin qabne adda baafatee beeku namni jireenya booda du'a boodaa fi du'a dura jiru adda baafatee beeku namni humna isaa beeku homaa hin shakku እግዚአብሔር አምላከ አበዊነ ለዘአብጽሐነ እስከዛቲ ሰዓት በቅድሚያ ክቡር አባታችን መልአከ ብርሃናት ቀሲስ ጌታሁን ፋኖስ የደብራችን ደብረ ብርሃን ዋና አስተዳዳሪ ክቡር አባታችን ሊቀ ትጉሃን ቀሲስ አባይነህ የተከበራችሁ ክቡራን አበው ካህናት አኀው ዲያቆናት ምእመናንና ወምእመናት እናቶች አባቶች ወንድሞች እህቶች ሕፃናትን ጨምሮ ከኤሳው ከሳጥናኤል ከይሁዳ በተለየ ሰላምታ ፍጹም ሰላም እንደምን ዋላችሁ እንደምን ከዚህ ሰዓት ደረሳችሁ አካሞልተኒ ከሚሆነ ጌሰኒ Oma sagaleen keessan natti dhaga'amaa jiru laaqana hin nyaanne na fakkaate akka mooltanii አሜን ብለን እንድናመሰግነው የፈቀደልን የአባቶቻችን አምላክ ቅዱስ እግዚአብሔር እንደ ኃጢአታችን ብዛት እንደ ሰውነታችን ክፋት እንደ በደላችን ጽናት ሳይቆጥርብን በሀብተ ስቦ በረድኤት አቅርቦ ከዚች ዕለት ከዚች ሰዓት ከዚች ደቂቃ ያደረሰን ቅዱስ እግዚአብሔር ይክበር ይመስገን። እናታችን ከጨለማ ወደ ብርሃን ከሞት ወደ ሕይወት ከሐሰር ወደ ክብር ከሞት ወደ ሕይወት ከሲኦል ወደ ገነት መንግስተ ሰማያት የተሸጋገርንባት ንጽሕተ ንጹሐን አቁራሪተ መዓት ምዕራገ ጸሎት ለቅድስት ድንግል ማርያም ክብር ምስጋና ይሁን። ባለሟሎቹ ሰማያውያን መላእክት ባለሟሎቹ ምድራውያን ጻድቃን ሰማዕታት እሱ ባከበራቸው መጠን ክብር ምስጋና ይድረሳቸው። ይተከዙ እግዚአብሔር አምላካችን ቢፈቅድ የእርሱ መልካም ፈቃድ ቢሆን የትምህርታችን ኃይለ ቃል ርዕስ መነጋገሪያ ርዕስ የሚሆነን የማቴዎስ ወንጌል ምዕራፍ 6 ቁጥር 31 ላይ ያለው ኃይለ ቃል ይሆናል። ቃሉም እንዲህ ይላል፣ ይተከዙ አትጨነቁ ፈዳፍ ጃለለ ዋቀዮ ዮተኤ ለተድሪን በሩምሰኬኛ ከነቲን ወልበርሲስን ከነቲን ሰገሌ ዋቀዮ ወል ዳጌስስኑ ከነቲን ሰገሌ ዋቀዮ በረኑ ወንጌለ ማቴዎስ በቆናጃ ለኮብሰ ሶዶሚ tokko gubbaa jecha jiru ta'a. Jechichi akkana jedha, hin dhiphatina jecha jedhudha. Waa'ee jecha kanaatiif maqaan Waaqayyoo kan galatoomee fi kan kabajame nuuf haa ta'u. Maatiyoos jechuun jedhu abbootiin keenya, Maatiyoos jechuun filatamaa jechuudha. Haara eeguukamu ani namoota addunyaa kanarra jiraatanirraa adda baaseetaniin sin filadhe jedhee gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos akkuma dubbate Maatiyoos jechuun filatamaa kan filatame jechuudha. Kan filate eenyunni Waaqayyoodha. Namni kun hojiin isaa inni duraa qaraxa kaffalchiisuudha. Bakka qaraxaatti kan inni oolu achiitii baasee gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos maqaa isaallee jijjiiree maqaan isaa duraa Leewii jedhama ture. Maqaa isaa jijjiiree Maatiyoos jedhee jira.
Maatewos jechuun immoo filatamaa kanan si filadhe wangeela akkanaa lallabduuf gidiraa fannoo akkanaaf baattuuf hoolota koo akkanaaf tiksituuf si filadheen jira yommuu jedhu gooftaan maqaa isaa jijjiiree Maatewos jedhee jira jechuudha. Maarri manni amantaa keenya maqaa addunyaa keessatti ittiin waamamnuutiin nu waamtu har'allee taanaan bartee kana eenyurraatii arganne beekumsa kana eenyurraatii fudhanne yoo jennu gooftaa keenya fayyisaa keenya Iyesuus Kiristoositu nu barsiise. Iyesuus Kiristoos irraa wanta hin arganne manni amantaa hojjechaa hin jirtu hin hojjettu hundumtuu soomuun sagaduun kadhachuun barachuun barsiisuun lallabuun kun hundumtuu Kiristoos irraa kan argamedha. Har'a manni amantaa maqaa nuuf moggaasti guyyaa 48 walatta Maariyaam walatta Amaanu'eel walda Amaanu'eel walda Gabri'eel jettee maqaa nuuf baasti jechuudha. Barteen kun immoo Kiristoos irraa kan fudhatamedha. Nama Leewii jedhamu sana erga filatee booda maqaa isaa jijjiiree Maatewos jedhee akka inni waamamu taasisee jira. Maatewos jechuun immoo filatamaadha. Maarri abbootiin keenya maqaan isaanii hojiin isaanii maqaa isaanii kan hiikudha. Namoonni tokko tokko hojiin isaanii waa biraa maqaan isaanii waa biraa waliin argatu jechuudha. Abbootii duukaa bu'ootaa yoo ilaalle abbootii qulqullootaa yoo ilaalle hojiin isaanii maqaa isaanii ibsa. Hojiin isaanii maqaa isaanii ibsa. Maqaan isaanii immoo hojii isaanii ibsa jechuudha. Maqaa fi hojiin wal argatee jira. Haadha keenya qulqulleettii duruu Maariyaam gaafa ilaallu Maariyaam jechuun kennaa jechuudha. Jalqaba Haannaa fi Iyyaaqeemiif sanyiin edda dhumee dhiigni edda gogee barri da'umsa ishee edda darbee booda Haannaa fi Iyyaaqeemiif kennaa taatee kennamteetti. Kun yeroodhaafi. Dhumarra garuu yommuu ilaallu dhala namaa hundumaaf haadhummaa ishee araarsummaa ishee kan amanu hundumaaf kennaa taatee kan kennamtedha. Maqaan ishee hojii ishee waliin, hojiin ishee maqaa ishee waliin kan wal simedha, kan wal simatudha. Kanaaf abbootiin keenya hojiin isaanii fi maqaan isaanii kan wal fakkaatudha jechuudha. Maarree Maatewos wangeela Maatewos kan jedhamu kana sababa 5 bu'uura godhachuurraan kan ka'e barreessee jira. Sababa meeqa bu'uura godhachuurraan kan ka'e? Sababa 5. Tokkoffaan bara lakkoofsa baraa nutti himuufi Waaqayyo gooftaan abbaa keenya Addaamiif waadaa galee jira. Waadaan sun gaafa raawwatamu guyyaa isaarraa, sa'aatii isaarraa, daqiiqaa isaarraa osoo hin hir'isiin Waaqni jecha isaatiin argamu, Waaqni jecha isaa kabaju dhufee dhalate nama ta'ee barri gidiraa sun darabeera, barri dukkanaa sun darabeera. Dukaa bu'ichi Phaawulos ergaa isaa Galaatiyaa 4:4 gubbaa yommuu ilaaltan ወአመ በጽሐ ዕድሜሁ ፈነወ እግዚአብሔር ወልዶ ዘያፈቅር ወተወልደ እምብእሲት ጉያን ቤለማሱን ጋፈገኡ waaqayyo gooftaan tokkicha ilmasaa ixaanaa fi dursaa kan hin qabne gara addunyaatti erge. Innis immoo yaadaan durboo kan taate, fooniin durboo kan taate, dubartoota addunyaarra jiran hundumarrayyuu miidhagdee kabajamtee kan argamte haadha keenya qulqulleettii durboo Maariyaamiirraa dhalate jedhee akkuma dubbate bara lakkoofsa baraa kana mirkaneessuudhaaf Maatewos wangeela kana barsiiseera. Tokkoffaa irratti jechuudha. Lammaffaa dabarree namoonni bara sana keessa turan waaqummaa Kiristoos ni shakku turani. Raajota keessaa tokkodha. Tarii kakuu moofaa keessatti yoo ilaalle
هنقفت راجوتا موسين نبي يانس لكم እግዚአብሔር እማሃዊክሙ ዘከማየ ወለቱ ስምዕዎ ዋቀዮ ጎፍታን ራጂ አከኮ እስኒፍ ካሳ እስኑ መግዱቲ ኦፖሎተን ኬሳ ራጂ እስኒፍ ካሳ ኢሳ ዳጋሃ ጀዴ ዱበቴ ጅራ ራጂን ኩን የሮዳፍ ከንዱበተመ ኢያሱ ፊዮተው ጥሙርሻ ገሩ ክርስቶስ ይፊ ራጁማን ክርስቶስ ይፊ ራጁማን ኢያሱ ገሩ ወልህን ፈካቱ ራጁማን ኢያሱ ክርስቶስ ራከን አርገሜዳ ራጁማን ክርስቶስ ገሩ ከኑመሳቲ ከኑመመታሳቲ ኤኙ ራዩህን አርገኔ ሀረነሞኒ ሄዱን ክርስቶስ ይፊ ኢያሱ ክርስቶስ ይፊ ዳንኤል ክርስቶስ ይፊ ኢሳይያስ ቶኮ ጎዳኒ እጀቶኮን ከን ኢላላን አቦቲ ኦፖሎታ ባየቱ ጅራ ጎፍታን ኬኘ ፈይሳን ኬኘ ኢየሱስ ክርስቶስ ገሩ ጎፍታ ራጆታቲ መሌ አከ ራጆታ ራጆታ ቆፋ ሚቲ ማቴዎስ ከነምር ከኔሱናፍ ጀቸ ኬሱማም ወንጌለ ማቴዎስ በቆና ኩዳቶር ወለኮስ ተኮ ካስኔ የሙ እላሉ ምቾታ ኢሳሰደን ቀበቴ ገረቱሉ ታቦሪት በኤ የሮከነ ኤልያስ በከጅሩቲ ዱፌ ሙሴን አዋልቻ ናበና ኦሶ እንጀዲን አዋልተ ኬሳ ከኤ ዱፌ ጀሬን ኩን ረጋዳ ቢከን አርገመንቱሉ ከነ ለማነረት ክርስቶስ ጎፍታ ኬኘዳ ኡማ ኬኘዳ መሌ አከ ኬኘ ራጂ ቆፋ ሚቲ ጎፍታ ራጆታቲ ጀደኒ ረጋ በውዳፍ ጀች ነሞኒ ለመ ራጆኒ ለመ በከ ጅረኒ ዱፈኒ ጅሩ ማቴዎስ ከነ ጨለቅስ ሱዳፍ ጀች ለመፋረት ወንጌለ ከና አከ በሬሱ ድርቅስ ይፈሜጅራ ለመፋን ጀቾዳ ሰደፋረት የሙ እላሉ ክርስቶስ አዱኛ ከነረ የሮ ቱሬቲ ነሞተ ፈያ ደበን ዲኖታቲን ከንሳጥለመን ዱኩቢ አዳዳቲን ከንቀበን ዲኖታፍ ጅኖታፍ ተበታአኒ ከንቱረን ፈይሳ አከቱሬ ኪታብ ንቁልቁሉ ኑትሂማ ማሬ ነሞን ማልጀደኒ ክርስቶስ hangafa diinota waliin taphateetu diinota baasaa malee inni afuura waaqayyootiin miti diinota kan baasaa jiru jedhanii hamatanii turani. ዘያወጽኦሙ ለአጋንንት በቢኤል ዜቡል በአጋንንት አለቃ ተጨዋውቶ አጋንንትን ያወጣል እንጂ በስምምነት የሚደረግ ነገር ነው እንጂ በእውነት በእግዚአብሔር ኃይልና በእግዚአብሔር መንፈስ አጋንንትን የሚያወጣው ሆኖ አይደለም ይሉ ነበር። አይሁድ ማለት ነው። አይደለም እሱ አጋንንትን የሚያስወጣቸው የሚያሳድዳቸው የሚያስወግዳቸው በመንፈስ እግዚአብሔር በገዛ በስልጣኑ ነው ለማለት ማቴዎስ ሶስተኛ ምክንያት ስናስቀምጥ ይህ ይሆናል ማለት ነው። አከሱመሌ ራጂች ዮሐንስ ክርስቶስ ረኒ ጫላ ጀደኒ ነሞኒ ሁበተኒ ቱረኒ ዮሐንስ ከነዱበቴ ጅረ ወንጌለ ማቴዎስ በቆና ሰዲ ጉባዮሙ እላሉ እኒ ነዱበ ዱፉ ነፉል ዱረ ቱሬ ነዱረ ቱሬ አኒ ቢሻኒን እስነን ጩባ እኒ ገሩ አብዳቢ አፉረ ቁልቁሉቲን ሲንጩባ ana boda kan dhufu ani kopheesaa baachuu hin danda'u jedhee ragaa ba'eefii jira. Yohannis uumamada Kiristoos uumaadha. Arfaffaan isa kanaa jechuudha. Kan isaan kana nu hubachiisuudhaaf jedhee abbaan keenya Maatiyos wangeela kana barsiiseera. Wangeela kana dubbateera. Karaa biraa irratti shanaffaan akkuma nama sanyii dhiiraatiin dhalate jedhanii namoonni hubatan waan turaniif lakki miti inni durbummaadhaan ulfaa'ee durbummaadhaan kan dhalatedha. Qulqullummaa haadha keenya qulqulleetti durbummaadhaan mirkaneessuudhaaf jecha durbummaadhaan akka dhalate shaappaa durbummaa ishee osoo hin balleessin akka dhalate mirkaneessuudhaaf jecha Maatiyos wangeela kana barsiisee jira. Egaa Maatiyos
waa'ee gooftaa keenya fayyisaa keenya Iyesuus Kiristoos bal'inaan duukaa bu'oota jiran keessaa bal'isee sirriitti kan barsiise kan barreesse eenyudha yoo jennu tokkoffaa Maatewos ni argannaa jechuudha. Sagalee Waaqayyoo barreessuudhaan gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos addunyaa kanarratti hojiiwwan gurguddoo hedduu hojjetee jira. Gara addunyaa dhufuun hunduu wantoota sadiifi wantoota hedduu sababa hedduu argachuu dandeenya. Isaan keessaa garuu wantoota sadii ni kaasna. Inni jalqabaa waadaa galame sana mirkaneessuudhaafi. Akkuma dura kaasne abbaan keenya Phaawulos nutti hime beellamni sun raawwatee waan jiruuf jecha dubbate sana mirkaneessuudhaaf jecha Kiristoos waadaa dubbatame sana raawwachuudhaaf jecha nama ta'ee jira. Kun isa jalqabaati. Addaamiif beenyaa ta'uudhaaf jecha jechuudha. Lammaffaa irratti immoo kan argannu fakkeenya nuuf ta'uufi soomee soomaa nuun jechuufi jilbeeffatee jilbeeffadhaa nuun jechuufi qurxummii lamaa fi buddeena 5 eebbisee baay'isee namoota sooree kennuu akka qabnu namoota harka qalleeyyii cinaa dhaabbachuu akka qabnu nu barsiisuudhaaf fakkeenya nuuf ta'uudhaaf jecha Kiristoos nama ta'ee jira. Fakkeenya nu ta'uudhaaf innumtuu matuma isaatiin dubbatee jira. Wangeela Maatewos boqonnaa 11 lakkoofsa 28 kaastanii yommuu ilaaltan tamaaru amannee isma'aana yawwaa ani garaa laafessadha. Ani garraamiidha. Kanaafuu hojii gaarii hojjechuu barbaadanii fakkeenya kan dhabdan yoo jiraattan kottaan irraa baradhaa. Tamaaru minnee anarraa baradhaa jedhee jira jechuudha. Tajaajilli mana amantaa keessatti har'a raawwatamu Kiristoos irraa kan baratamedha. Kiristoos irraa kan dhufedha. Manni amantaa akka isin soomtan sin dirqisiisti. Kun Kiristoos irraa kan dhufedha. Wangeela Maatewos 4 gubbaa yommuu ilaaltan wasoma 40 ma'aalta wa 40 leelita halkan 40 fi guyyaa 40 Kiristoos akka inni soomee kitaabni qulqulluun nutti hima. Kabaja barbaadeetu miti, badhaasa barbaadeetu miti. Fakkeenya nuuf ta'uudhaafi tarii soomiin amma nuti keessa jirru kun soomii duukaa bu'ootaa jedhamee ni beekama. Namoonni hedduun keenya garuu soomii kana namoota muraasa qofaatiif kan kennine hubannu ni jira. Soomiin kun soomii lubotaati, soomii qeesiiti jennee kan barsiisnu kan beeknu kan hubannu ni jira. Qeesiin maal balleessi? Qeesonni maal balleessani? Balleessaan isaanii maayinni? Mana amantaa keessatti waan nu tajaajilaniif soomuu qabu. Fooniif dhiiga Waaqayyoo qopheessanii waan nu kennaniif soomuu qabu. Akka sirna mana amantaa keenyaatti yaamaatii Waaqayyo. Kiristaanni tokko soomii keessa soomii 7tu jira. Kiristaanni tokko soomii 7 qaba. Isaan keessaa amma keessa kan jirru kana. Soomii duukaa bu'ootaa jechuudha. Cidha raawwachuun hin danda'amu. Abbaan manaa fi haati manaa siree isaanii adda baafatu, bakka ciisa isaanii adda baasu soomii keessa jechuudha. Kanaaf Waaqayyo Gooftaan kadhannaa keenya nuuf dhaga'uu kan dide. Jireenya fakkeessummaa keessa jirra. Manni amantaa kan isheen nu ajajju raawwachaa hin jirru. Kiristoos maal jedhee እመሰት አፈቅሩኒ እቀቡ ትእዛዜ ነጃለቱ ታናን ሴረኮ ስርነኮ ጀቸኮ ናፍዴ ጋጀዴ ዱበቴ ጅራ ጀቹዳ እና በርቴን ምን አመንታ ከሰት ተራወተሙ ክርስቶስ ራከን ኡፌዳ ሶሜ ሶማኑን ጀዴ ጀቹዳ ማቴዎስ ወሬን ከነበርስ የጀ ከነቆፋሚት ክርስቶስ ሰደፋ ገራ አዱኛ ከና ከንዱፌ Raji Rajota Nugomshudavi Kanaka Isaias Raji Isaias Torba Kudafur Gupayomu Elalton Maljeda now Dingil to Sundus with world now the Avier Yubakum with America Wakayo Gostan Meletos and Ifkan Malet Chismo Durbon Mad Apple 15 Nidesi
jedhee dubbatee jira. Raajii raajotaa dhugoomsuudhaaf jecha fakkeenya fakkeeffame dhugoomsuudhaaf jecha Kiristoos gara addunyaa dhufee jira. Gara addunyaa kanaa dhufee jira. Kanaaf abbaan keenya Daawit faaruu isaa 44 gubbaa irratti maal jedhe? Afqar kasarka wa amaza salaika nama ta'uu ni jaalatte nama ta'uu dhiisu garuu ni jibbite. Raajii raajotaa raawwachuu ni jaalatte raawwachuu dhiisuu garuu ni jibbite jedhee dubbatee jira jechuudha. Kiristoos osoo nama ta'uudhaa baatee raajonni raajota sobdootaa jedhamaniitu ni tuffatamu turanii. Akka isaan hin tuffataman raajiin isaanii dubbiin isaanii dhugaa ta'e akka ta'e mirkaneessuudhaaf jecha Kiristoos nama ta'ee jira. Maarree Kiristoos foon uffatee dachee kanarra yeroo deddeebi'utti hojii ajaa'ibaa hojii sammuu ilma namaatiin ol ta'e hedduu hojjetee jira. Kan dhukkubsate fayyiseera. Kan beela'e beeluu baaseera. Kan kufe kaaseera. Kan salphate ulfeesseera. Kiristoos addunyaa kanarra gaafa turetti fayyina kallattii shaniitiin kenna. Kallattii meeqaatiin kenna? Kallattii shan. Inni jalqabaa yaada qofaatiin. Yaada qofaatiin. Kan ammoo mirkaneeffachuudhaaf jechuun wangeela Yohaannis boqonnaa 4 lakkoofsa 50 gubbaa yommuu ilaaltan Kiristoos Galiilaarraa ka'ee gara Yihudaarraa ka'ee gara Qaanaa Zagaliilaa biyya jedhamtu deeme. Dhufaatii Kiristoos dhagahe namni tokko ilmi isaa jalaa dhukkubsatee waan tureef yaa Kiristoos seenaa kee hedduu dhagaheen jira. Bishaan gara wayiniitti akkati jijjiirtu namoota dhukkubsatan akkati fayyistu dhagaheen jira. Ilma koo naa fayyisii jedheeni. Kiristoos yeroo kana mallattoo argitan malee hin amantanii jedhee gaaffii gaafatee ture. Ilma koo naa fayyisi malee nan amanaa. Ilma Waaqayyoo akka taate ragaa nan ba'a jedhe namni kun. Yeroo kana Kiristoos maal jedhee gara mana nama sanaa osoo hin deemin gara nama dhukkubsate sanaa osoo hin dhaqiin hur wanti kasa haywa ilmi kee fayyee jira gara mana kee galii jedheeni. Namni kun dhuguma Kiristoos kan dubbatanii raawwatama jedheeti. Garam deemee gara mana isaa deemee jechuudha. Gara mana isaa yeroo deemu tajaajiltoonni isaa ilmi kee fayyee sireerraa ka'ee jira jedhaniitu sagalee misraachuu itti himani. Wanti kun kan raawwate sa'aatii meeqa irratti jedhee gaafatee namni kun sa'aatii akkasitti jedhanii mallattoo itti himani. Namni kun abshaala waan tureef Kiristoos ilmi kee si fayyeera yeroo jedhu sa'aatii sanas qabatee ture. Kiristoos jechi inni itti dubbate sunii fi ilmi isaa sa'aatiin itti fayye tokko ta'ee argatee jira jechuudha. Argatanii kan nuti waaqessinu yaada isaa qofaatiin kan dhukkubsatan fayyisuu kan danda'udha. Dhagaa jirtu maaliitiin fayyisuu kan danda'udha? Yaada isaatiin jechuudha. Har'a mana yaalaa osoo deemtanii yaadaan sin fayyisuu hin danda'an ogeessonni fayyaa marfee meeqa si waraananiiti kaninii meeqa garaacha keessan kan lukkisu isiniif kennaniiti kanuma irratti iyyuu dhukkubarraa qulqullaa'uu dhiisuun ni danda'ama. Fayyinni Kiristoos garuu haftee dhukkubaa kan hin qabnedha. Yaadaatiin ni fayyisa tokko jedha. Lammaffaa dubbiitiin ni fayyisa Kiristoos. Dubbii dubbachuudhaan wangeela Maatiyos boqonnaa 8 lakkoofsa 1 gubbaa kaastanii yommuu ilaaltan nama lamxiidhaan boba'e tokkotu ture. Cabbii kana fakkaate ture. Namni kun dhufeetu maal jedhe? Yaa Kiristoos ana fayyisuun siif danda'ama na fayyisii jedheeni. Yeroo kana gooftaan maal jedhe? Akkati fayyitu fedha kooti fayyi jedheeni. Jechuma kana yeroo dubbatu qaamni nama sana akka qaama isaa duriitti deebi'ee jira. Waaqayyootiif galanni ulfinni haa ta'u. Jechaan kan fayyisu jechuudha. Yaadaatiin ni fayyisa. Jechaatiin ni fayyisa. Kana qofaa miti. Daandii shaniin akka fayyisaa ture kitaabni nutti hima. Sadaffaa irratti immoo Kiristoos yaadaatiin akka fayyisu ilaalleerra. Jechaan akka fayyisu ilaalleerra. Fiixee uffata isaatiin ni fayyisa ture Kiristoos jechuudha. Ni beektu waggaa 12 guutuu jibbamaa kan turte, darbatamaa kan turte,
fooliin ishee nama biratti foolii gaarii miti jedhamte salphachaa kan turte dubartiin dhiigni ishee waggaa 12 roobaa ture. Namoonni hedduun Kiristoositti marsanii turani. Otoon naqee fiixee uffata isaa tuqee nan fayyaa jette amantiidhaan itti dhiyaatte. Yeroo kana fiixee uffata isaa yeroo tuqxu dhiigni ishee dhaabbatee jira. Waaqayyootiif galanni ulfinni haa ta'u. Kiristoos maal jedhe seetanii? Hufni addaa yommuu narraa ba'u argeen jira. Eenyu kan na tuqee jedhe Kiristoos. Raajonni isa waliin waan turaniif wallaalaa fakkeessuu barbaadanii. Namoota hedduu jira daandiin nutti dhiphateera. Eenyu natti bu'e akkamiin jettaa jedhan miti. Kan isin yaaddan waa biraa, ani kanan yaade waa biraadha. Hufni addaa yommuu anarraa ba'u argeen jira. Eenyu isheen kan na tuqxee jedhe akkana galagalee yommuu ilaalu dubartii sana arge. ሃይማኖትኪ አህይወትኪ ያ እንተለኮ አመንቲን ኬስ ፈይሴ ጅርቲ ኢገ ኬራ ቁልቁላይ አረምን ኬስራ በጋቱ ጅበሙን ኬቱፈተሙን ከነቦደ ስራ ሃዳበቱ ጀደ ክርስቶስ ፊቴን ፈሰሳቲን ፈይሱ ከንደንደው ሰዲ ደረቤ ክርስቶስ አንቹ ፈይሳቲን ፈይሱ ከንደንደው ማለት ፈይሱ ከንደንደው አንቹ ፈሳቲን ወንጌል ዮሐንስ በቆና ሰገለኮ ሰተኮ ካስተሪዮ ሙእላልተ እንዘ እውሩ ተወልደ በደኔ ሰሃነ ሳኬሳ ኤገሌ ጃማተ ኤከንደለተ ነመተኮቱ ቱሬ ዱካ ቦን ነምንኩን ጃማተ ኤከንደለተ ጩቡ ኤኙቲኒ ጩቡ መታሳቲኒ ጩቡ ፍሮተን ሳቲኒ ጀደን ምቲ ሁፍኒ ዋቀዮ አከሙለቱ ቪጀደ ክርስቶስ የሮከና አንቹ ፈሳለ ፈረቲ ቡሴቲ ብየዳን ቡኬሴቲ ፈኪ ኢጃ አስረቲ ቦጬቲ አቂቲ ዲቀዱቲ ኒፈይታ ጀደን ነምንኩን ዳቄ ዲቀቴ ኢላላ ዴቢኤ ጅራ ያማቲ ዋቀዮ ጎፍታን ኢጀለጤ ኬኛ ኑፋ በሙ ኢላላ ዴቢኤ ጅራ ነምንኩን ጀቾዳ ኢላላ መዴቤ ከናፊ አቦቲን ኬኛ ማል ጀደኒ በመራቀ አፉ ከቅዱስ አእይንተ እውር ይፍጠራ አንቹ ፈኬቲን ነመቀሮ ደቤፍ ቀሮ ከንከኒት ጀደኒ የሮሁን ደመና አመንታ ከሰት መቃ ክርስቶስ ሚካሱ አቦቲን ኬኛ ጀቾዳ ከናፊ ፊቴ ኡፈተ ሳቲንስ ኒፈይሳ አንቹ ፋቲን ለ ኒፈይሳ ከራብራቲን ክርስቶስ ጡጥቁዳን ሐርከ ኢሳ ኢረካው ቆፋን ኒፈይሳ waaqni nuti waaqessaa jirru daandii shaniitiin nama fayyisuu kan danda'u, kan salphate kabajuu kan danda'u, kan du'e du'aa kaasuu kan danda'udha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 11 gubbaa yommuu ilaaltan Al'aazaar michuun Kiristoos ni du'e. Kiristoos wangeela barsiisaa ture battala sanatti. Eenyumtuu otoo itti hin himin du'a Al'aazaar ogummaa isaatiin beekumsa mataa isaatiin beekee duukaa bu'ootaatiin maal jedhe harkina Al'aazaar moota ahawee yaa obboloota koo michuun keenya Al'aazaar boqotee jira jedhee itti hime. Du'a ga'uu qabnaa jedhanii duukaa bu'oonni barsiisaa isaanii Kiristoos qabatanii deemanii achi ga'eetummoo maal jedhe obboloota Al'aazaar Maartaa fi Maariyaamiitiin maal jedhe ayitii qabarkimu wala Al'aazaar Al'aazaariin eessatti awwaaltanii jedhee gaafate argitanii jechi kun ogummaadha. Dura du'a isaa eenyumtuu osoo itti hin himin beekeera. Amma immoo dhaqee eessatti awwaaltanii jedhee gaafata. Maaliif sinitti fakkaate? Abbaan keenya Addaam jannataa gaafa ari'amu ayitii halloo ka Addaam eessa jirtaa jedhee dubbatee jira. Waggaa 5,000 dura jechuudha. Amma immoo dhufee jecha sana kanan dubbadhe har'a jechi sun mirkanaa'ee jira. Foon ani dubbadhe kun foon wallaalaadha. Wanta dhokataa kan hin beekne ta'eetu osoo hin taane foon wallaalaa akka inni dubbate nu hubachiisuudhaaf jecha abbootiin keenya akkana jedhu. Akkoo iyyaa'imiiroo hawwaata Allah kama yaha makaana laxinta tasri'iituus iyyaa'amir hawwaata. Wanta dhokataa wallaaleetu miti. Foon nama wallaalaa waan dubbate akka dubbate mirkaneessuudhaaf jecha Maariyaamii fi Maartaatiin eessatti awwaaltanii jedhee jira jedha.
Marree Kiristoos kan du'aa kaasuu kan danda'udha. Egaa yaa maatii Waaqayyoo, Kiristoos daandii shaniitiin nama fayyisuu kan danda'u, namoota beela'an beeluu baasuu kan danda'u, kan du'e kaasuu kan danda'udha jennee edda hubanne booda Kiristoos matuma isaatiin maal jedhee jira? Yitatakkazuu hin dhiphatinaa jedhee dubbatee jira jechuudha. Baay'een keenya garuu dhiphachaa jirra. Waaqni keenya Waaqa hunda danda'udha kan nuti waaqessaa jirru. Addunyaa kan uumedha, samii kan uumedha, kan beela'an beeluu baasuu kan danda'udha. Marri maaliif dhiphannaadha gaaffichi? Dhiphattanii beektu? Mee dhiphadhee beekaa kan jedhu yoo jiraate harka isaa baasu mee? Dhiphattanii beektu? Namni dhiphatee beeku baay'ee gaariidha. Gaafa dhiphattan garam deemtu? Lakki waliin soomuu jaarama. Mana amantaan dhuftanii gaafa dhiphattan suusii adda addaa bakka itti argamu gara mana dhugaatii, gara mana sigaaraa deemtu, gara mana qumaaraa deemtu. Waliin soomnu kun kan beekamudha. Abbootiin dhugaan garuu gaafa dhiphinni isaanitti dhagahamu gara mana Waaqayyootti baqatu. Nuti garuu mana Waaqayyoo irraa baqanna. Nama ta'anii dhiphina malee jiraachuun hin danda'amu. Dhiphinni garuu kitaaba qulqulluu keessatti dhorkamaadha. Kiristoos hin dhiphatinaa nuun jedhee jira. Daa'imni tokko harka abbaa isaa fi haadha isaatiin gaafa sooramu waa'ee uffata isaa, waa'ee nyaata isaa, waa'ee kophee isaa, waa'ee bakka bultii isaa hin yaadu. Maaliif? Harka maatii isaarra waan jiruuf jechuudha. Argatanii yaa maatii Waaqayyoo, daa'imni tokko hamma maatii isaatti amanu Kiristoositti amanaan jiru jechuudha. Isinii galee? Namni tokko gaafa dachee kanarra deemu dacheen kun cittee gadi na liqimsitii jedhee namni shakku hin jiru. Hamma dacheetti amannu Waaqatti amanaa hin jirru. Waaqa dachee dhuumetti amanaa hin jirru. Eeyyan namni sababa adda addaarraan kan ka'e dhiphachuu ni danda'a. Isaan keessaa garuu jechoota gurguddoo afur siniifan kaasa. Meeqa siniifan kaasa? Afur. Namni maalan nyaadhaa jedhee dhiphachuu ni danda'a. Namni maalan uffadha jedhee dhiphachuu ni danda'a. Namni akkaman ta'a jedhee dhiphachuu ni danda'a. Namni bor maaltu na mudata jedhee dhiphachuu ni danda'a. Isaan kun hundumtuu bakka hin qaban akka kitaaba qulqulluutti. Namni tokko kan dhiphatu wantoota hedduurraa kan ka'e yaa ta'u malee ani garuu jechoota ijoo gurguddoo ta'an afur siniifan kaasa. Inni jalqabaa hir'ina amantiirraan kan ka'e ilmi namaa ni dhiphata. Maalirraan kan ka'e? Hir'ina amantiirraan tokko naa jedha. Lammaffaa qabeenya qabnuu fi kan hin qabne adda baafannee beekuu dhiisuurraan kan ka'e ni dhiphanna. Maalan siniin jedhee? Kan qabnuu fi kan hin qabne adda baafannee beekuu dhiisuurraan kan ka'e ni dhiphanna. Darbii sadaffaa irratti ilmi namaa hamma hufna isaa beekuu dhiisuurraan kan ka'e ni dhiphata. Sadii. Arfaffaan jireenya du'a booda jiru yaaduu dhiisuurraan kan ka'e ilmi namaa ni dhiphata. Egaa inni jalqabaan amantaa hir'uu siniin jedheenisa. Yaa maatii Waaqayyoo, Kiristoos dubartii dhiigni ishee waggaa 12 roobaa ture sana akkamitti akka fayyise argineerra. Namni kana amanu yoo dhukkubsadhe na fayyisaa, yoon du'e du'aa na kaasaa, yoon beela'e beeluu na baasa, yoon salphadhe na kabajaa jedhee namni amanu yoo jiraate qormaanni adda addaa isarra ga'ullee homaa hin dhiphatu. Jiraadhus Kiristoosiifi, du'us Kiristoosiifi. Har'as Kiristoosiifi boris Kiristoosiifi kanan jiraadhu. Ammani mootna ለእግዚአብሔር ወመኒ ሀየውነ ለእግዚአብሔር. Duunis Waaqayyootiif, jiraannis Waaqayyootiif jedhee duukaa bu'ichi Phaawulos akkuma dubbate namni amantii guutuu qabu hin dhiphatu. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos wangeela Yohaannis boqonnaa 14 wangeelitti garuu maal jedha? Iyyadandus ልብክሙ garaan isin hirraafamini, lapheen keessan hirrifatini, እመኑ በእግዚአብሔር ወእመኑ በአብ
jawwee anatti amanaa abbaa kootti amanaa jedha jechichi jechuudha. Namni waaqayyotti amanu homaa hin raafamu. Namni waaqayyotti amanu homaa hin dhiphatu. Maaliif? Fayyisummaa Kiristoos, fayyisummaa waaqayyo waan beekuuf jechuudha. Abbaan keenya Daawit, faaruu Daawit 120 lakkoofsa tokkorraa kaastanii yommuu ilaaltan ናሁ እይደቅስ ወእይለውም ዘያዕቅበለ እስራኤል እስራኤሊትን ከንዴጉ ትክሴን አመንቶታ ክርስቶስ ካን ይረፍነዳ ህርምኒ ካን ኢሰሂን እንጅፈነዳ ጀዴ ዱበቴ ጅራ ጀቹዳ ያባቲ ዋቀዩ ትክሴን ኬኝ ካን ይረፍነዳ ረፍኔ ህርባ ነገኛን ከን ካኑ ክርስቶስ ዋን ይረፍኔፊ halkan guutu waan nu dheeguufi bakka baanutti bakka deemnu hundumatti iyyuu waan nu dheeguufi ilmi namaa garuu shakkuu gaafa jalqabu galaana sodaatiin liqimsama. Ilmi namaa shakkuu gaafa eegalu galaana nageenya dhabuutiin liqimsama. Ilmi namaa shakkuu gaafa eegalu galaana ulfaatina jireenyaatiin liqimsama. ወንጌል ማቴዎስ በቆና ኩዳፍር ለኮፍሶ ሶዶሚ ተኮ ጉባ ጎፍታን ከኛ ፈይሳን ከኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ገላና ረዲየምሰ ይሮታስ ጴጥሮስ ዳወቴ ይሮዳፍ ዱካቡ ኦንሳሌ አመኑ ደደበኒቲ ጅኒዳ አይቸዳ ጀዳኒ ሸከኒ ቱረን ቦደገሩ ክርስቶስ አኑ መዳ ጀዴ ዱበቴ አኑ መዳ ጀዴ ያ ጎፍታ ጀዴ ጴጥሮስ akkake galana rakkande munafiqe yemi jedeni kottu gara ko mara kanen kam natti amanu hundumtu indandama fi jede goftan faysan kenya yesus kristos kanabi wangela marqos bokonna sagan lakon sadigtani sadi guba yomu elaltan kullu yitkallafa yamin kan amanuti hundumtu indandama fi jede dubbetane jira kan amanu hundumtu indandama namni amantii qabu galaana addaan qooduu ni danda'a akka Musee. Namni amantii qabu abidda boba'u qorrisiisuu ni danda'a akka ijoollee sadan. Namni amantii qabu akka Daani'el leenca jilbeeffachiisuu ni danda'a. Namni amantii qabu akka abbaa keenya Taklaa Hayimaanoot jawwee dhodhoosuu ni danda'a yaa maatii Waaqayyoo. Amantii qabnaayi. Amantiin maalii qabna? amantiin keenya garuu faayidaa biyya lafaatiin kan faalameedha. Somni dhugaarratti yoo dabalame qorqorroon warqii irratti yoo ida'ame wanni kun faalameera. Amantiin shakkiidhaan faalameellee dirqama raawwachuu hin danda'u yaa maatii Waaqayyoo. Phexros tole jedhee galaana irra deemuu eegale. Walakkaa galaanaa gaafa ga'u yoona liqimsee jedheetu shakkee. akkuma shakke isaafin walla liqimsamu eegale yaa maatii Waaqayyoo. Amantiin keenya waan hir'ateef galaana jeequmsaatiin liqimsamee jira. Dhagaa jirtu? Amantiin keenya waan hir'ateef galaana gaddaatiin liqimsamee jira. Amantiin keenya waan hir'ateef galaana dhiphinaatiin liqimsamee jira. Kan amanu garuu yoomiyyuu taanaan galaana irra ni deema. Kiristoosiitiin fakkaata. ofirraa hafeen nama biraa gargaara. ofirraa hafeetu jechuudha. Phexros ni shakke yeroo shakku battuma sanatti liqimsamuu eegale. Kiristoos itti dhiyaateetu maal jedhanii oo hisuusa Hayimaanoot ለምን ተናፈቀ? amantiin kan si hir'ate maaliif shakkite? kan liqimsamte amantiin kee waan hir'ateefi dubartittiin waggaa 30 dhiigni ishee roobaa ture amantiidhaan uffata koo waan tuqxeefi. Maariyaam sirna qulqulleessaa irratti abbootiin keenya uffata lubummaa uffatanii gizee ixaana ulanii amantiidhaan dhuftee uffata isaanii tuqxeetta taanaan rakkina qabdu hundumayyuu siif furuu danda'a. Kan nu fayyisu amantii keenya. Amantii qabda taanaan dachee kana arraabdanii fayyita. Amantii qabda taanaan asuma teessee fayyinanii argatta. Wangeela Maarqos boqonnaa 10 lakkoofsa 50 gubbaa yommuu ilaallu Xemeewos namni jedhamu qaroo hin qabu ture. Hayimaanoota aheewwatakka amantiin kee si
dhuftee jirti jedhe Kiristoos. Kanaaf gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 12 gubbaa irratti maal jedhee amaan amaan እብለክሙ ዘየአምን ብየ ግብረ ዘአነ እገብር ውእቱኒ ይገብር ወዘየአቢ እምኔሁ ይገብር ዱጉመን ስኒን jedhe namni natti amanu yoo jiraate hojiin ani hojjedhu ni hojjeta kana qofa miti kan caalu hojjechuu danda'a. Kiristoos Al'aazar edda du'e guyyaa afurii booda du'aa kaasee jira. Duukaa bu'oonni kan akka Phexros, kan akka Phaawulos uffata isaaniitiin gargidduu isaaniitiin fayyina kennaa akka turan hojiin duukaa bu'ootaa nutti hima. Tiqabu kufus Waaqayyo na kaasaa, salphadhus Waaqayyo na kabaje jedhee waan amanuuf homa dhufus deemus hir'atus guutus dukkanaa'us ifus homa tokko wanti itti dhaga'amu hin jiru. Lakki amaatii Waaqayyo amantii keenya haa cimsan. Abbootiin duukaa bu'oonni wangeela Luqaas boqonnaa 17 lakkoofsa 5 gubbaa yommuu ilaaltan waskanna haymaanoota amantii nuuf ida'ii jedhanii kadhatanii jiru. Yaa kadhannu yaa maatii Waaqayyo. Ilmi namaa kan dhibbatu tokkoffaa amantii dhabuurraan kan ka'e. Lammaffaa maal sinin jedhe? Maal jedheen ture lammaffaan? Maal ture? Kan qabuu fi kan hin qabne adda baafachuu beekuu dhiisuurraan kan ka'e ilmi namaa ni dhibbata. Mega fisinin gaafadha nan gaggabaabsu harka qabdu mee harka qabne kan jettan harka baasa qabdu harka kun hojii hojjechuu danda'a moo hin danda'u ni danda'a akka carraa ta'e immoo hojii hin qabdanii haa jennu kan qabdanis immoo ni jirtu. Namni tokko kan sin ajaa'ibu harka fayyaa qaba miila fayyaa qaba bakka yaade deemee ga'uu ni danda'a. Garuu hojii dhabuu isarraan kan ka'e ni dhiphata. Hojii moo harkatu caalaa? Hojii dhabuu moo harka fayyaa qabaachuutu caala yaa maatii Waaqayyo? Harka fayyaa qabaachuutu caala. Namni harka fayyaa qabu beeluu hin bulu. Namoonni tokko kan sin ajaa'ibu sa'aatii hin qabani harka qabu. Sa'aatii hin qabnu jedhanii sa'aatiidhaaf dhiphatu. Namoonni tokko miila fayyaa qabu garuu kophee hin qaban. Kophee dhabne jedhanii kan dhiphatan hedduutu jira. Kanaafuu qabeenyi nuti qabnu ni caala. Dhiphachuu keessaniin dura maalan qaba maalan dhabe jedhaati of gaafadha. Wanta qabdanii fi wanta dhabdan adda baafadhaati beekaa dura dabarsaati. Kanumaan nan daraba. Sa'aatiin kee dhumaa waan jiruuf jechuudha. Lama sadaffaa maalan siniin jedhe? Sadaffaa humna ofii beekuu dhiisuurraan kan ka'e. Ni beektu bookee busaan ijumaan illee seeraan hin mul'attu. Nama ajjeesuu dandeessi, nama saaxiluu dandeessi. Namoonni tokko waan bu'aniif, waan ba'aniif, waan dadhabaniif, waan fiiganiif sooromanii nyaatanii kan bulan isaanitti fakkaata. Miti Waaqayyo waan isaan sooreeti. Waaqayyo isaan waliin waal ta'eef yaa maatii Waaqayyo. Waaqayyo waan isaan sooreefi humni keenya baay'ee muraasadha. Nuti humna hin qabnu, humni kan Waaqayyooti. Nuti aangoo hin qabnu, aangoon kan Waaqayyooti. Nuti cimina hin qabnu, ciminni kan Waaqayyooti. Waaqayyo cimina isaa nuuf haa kennu. Sadaffaan isa kana. Arfaffaa maalan siniin jedhee jireenya du'a booda jiru yaaduu dhiisuurraan kan ka'e. Ergaa Yohaannis tokkoffaa boqonnaa 2 lakkoofsa 17 gubbaa yommuu ilaaltan addunyaan hin dabarti wanti hundumtuu ni darrabaa jedha. Marree jireenyi du'a boodaa garuu hin darbu. Maal sunitti fakkaate? Barataa tokkotu gara barsiisaa tokko deemeeti yaa abbaa yaa barsiisaa jireenya har'a addunyaa irratti jiraachuu fi jireenya du'a booda jiru mee adda baasiitii natti argisiisii jedheen. Namni kun daa'ima kana qabatee barataa kana qabatee gara galaanaa deeme. Gara galaanaa yeroo deemu quba isaa maal godhee bishaan keessa cuube. Bishaan sun quba isaarraa ni cooba gara galaanaatti jechuudha. Harka kiyyarraa quba kiyyarraa kan coobu jireenya har'a addunyaa irratti jiraachaa jirrudha. Jireenyi du'a booda jiraatamu garuu galaana kanaatiin fakkeeffama. Marree jireenya coobtuudhaaf jettanii akkamittiin Waaqayyootiin gaddisiistu, akkamittiin Waaqayyoorraan fagaattu. Jireenyi nuti har'a jiraachaa jirru kun appitaayitii akka nu baduufi malee jireenya gonkaa miti. Kana akkaataa kanaatiin adda baafannee haa beeknu yaa maatii Waaqayyo. Jireenyi du'a booda jiraatamu ni caala. Har'a godaansifamtanis,
har'a ari'atamtanis har'a jibbamtanis har'a salphattanis homaaniti Kiristoos ari'amee ture Kiristoos godaanee ture Kiristoos arrabsamee ture Kiristoos dhiphina hedduu irra geessisanii turani marree Kiristoosin kan fakkaatu immoo jireenya gammachuu ni jiraata lubbuudhaan jechuudha kanaafuu namni amantii qabu namni qabeenya qabuu fi hin qabne adda baafatee beeku namni jireenya du'a boodaa fi du'a dura jiru adda baafatee beeku namni humna isaa beeku homaa hin shakku kanaaf abbaan keenya Phexros ergaa Phexros tokkoffaa Phexros boqonnaa 5 lakkoofsa 7 gubbaa maal jedha wa kullu hillinakum gdufu la elihu isma wu'tu yihli ba'anti akamu wanta isin yaachisu wanta isin dhiphisu wanta isin dirqisiisu wanta isinitti ulfaate hundumayyuu isarratti gataa inni maal isiniif ta'a isiniif dhiphataa Kristus matuma isaatiin nu habee sirhaan wakbuudhaan soor wa'ana a'arrafakkamu ba'aan addunyaa kan isinitti ulfaate ba'aa walii galtee dhabuu kan isinitti ulfaate ba'aan nageenya dhabuu kan isinitti ulfaate gara kookottaa ba'aa keessa sinirraan buusa boqonnaa bara bara argattu nuun jedhee jira jecha kana kan akkana nuun jedhee abbaa taayitaa biyya lafaa miti mootii biyya lafaa miti mootii samiif lafa uume Kiristoosidha firri keessan tokko dhimmi kee dhimma kooti gaafa siniin jedhi hirriba gaarii laftanii bultu amma garuu hin yaadda'inaa hin dhiphatinaa garaan isin irraafamiidhaa kan nuun jedhe Kiristoosi kanaafuu garaa guutuutiin Kiristoositti akka amannu fedhaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u yaa maatii Waaqayyo namni amantii guutuu qabu homaa jireenya isaa keessatti qormaanni adda addaa yoo isa muudatellee waan gaariidhaaf jedheeti kan darbu dhiisee jechuudha waan gaariidhaaf na muudatee jedha duukaa bu'ichi Phaawulos ergaa isaa gara warra Roomee boqonnaa 8 lakkoofsa 28 gubbaa yommuu ilaaltan akkana jedha na'ammer kama ይረድኦሙ እግዚአብሔር ለእለ ያፈቅሩ በውስተ ኩሉ ምግባረ ሰናይ ያ ማቲ ዋቀዮ ነሞተ ዋቀዮቲ አመነኒ ዋመመኒፍ wanti hundumtu yoo isaan mudate waan gaariidhaaf akka ta'e ni amanna ni hubanna ni hubachiisna jedhee dubbataa jechuudha tarii addunyaa kanarra gaafa jiraattan qormaanni ni jira kufuun ni jira beela'uun ni jira eewachuun ni jira du'a daa'imma ofii du'a ala ofii keessummeessuun ni jira yaa ta'u malee waan gaariidhaaf jennee yoo hubanne waan gaariidhaaf nu ta'a seenaa tokko isinitti meetaniin barumsa kiyya xumura mootii tokkotu ture mootiin kuni tajaajilaa qaba gabaree qonnaan bulaa jechuudha guyyoota keessaa guyyaa tokko tajaajilaa isaa qabateeti bakka margi haamamu yaaduma bashannanaaf meeshaa qara qabu haamtuu kana qabatee osoo marga tuttuqaa jiruuti mootiin kun harki isaa jalaa murama qubni isaa irraa cittee buutii jechuudha harki kiyya qubni kiyya irraa cittee jedheeti tajaajilaa isaa kanatti hime tajaajilaan isaa kun hunduma waan beekuu fi waan gaarii fi yaa mootii jedheen waan gaarii fi dabaggo nagar no homaa hin yaadda'ini jedheen mootiin kun abbaa taayitaa waan tureef cituu harka kiyyaatu cituu quba kiyyaatu waa gaariidhaayi amma gatii keessiifan kenna jedheetu nama qulqulluu kana fuudhee mana sirreessaa mana hidhaatti galche nama kana osoo hin hidhin dura daldalaafis gaafa deemu biyya biraa daawwachuu gaafa deemus of duukaa buuseeti amma garuu nama kana hidhee waan jiruuf qofuma isaa deemuu eegale daldalaaf biyya biraa deeme biyya kana hin beeku biyya kana keessa immoo waaqa tolfamaatu waaqeffama nuti kan waaqessinu Kiristoos jenne nuti kan waaqessinu abbaa ilma afura qulqulluu qaamaan sadii hojiidhaan sadii amalaan tokko kan ta'an jechuudha kanaafuu jarreen kun waaqa tolfamaa kanaatiif aarsaa godhanii kan dhiyeessan dhala namaati ilmoo namaa jechuudha amma yommuu nama kana magaalaa isaanii keessatti argatanii namni kun immoo waaqa keenyaatiif aarsaa nuu ta'a jedhanii harka isaa miila isaa qabanii afaan isaa akka hin iyyinellee carqiidhaan cuqqaalaniiti gara mana waaqa tolfamaa sanaatti fudhatan marree waaqa tolfamaa kanaatiif dura aarsaa godhanii dhiyeessuudhaan dura immoo bartee qabu namni qaama hir'uu waaqa tolfamaa sanaatiif aarsaa ta'ee hin dhiyaatu qaamni isaanii ilaalamaa jechuudha gubbaarraa kaasanii hanga gajjallaa dakaatti yommuu ilaalan quba tokko hin qabu qaama hir'uudha moo hir'uu miti
qaama hir'uudha kuni aarsaa hin ta'u waaqa keenyaa fi jedhaniit bilisa isa baasan waaqayyoof galanni haa ta'u bilisa isa baasan harki nama kanaa cituunsaa waa gaariidha moo waan yaraatiif yaamaatii waaqayyo qumni nama kanaa cituunsaa waan yaraadhaaf moo waan gaariidhaaf namni kun gammadaa gara biyya isaatti deebi'ee dhaqee tajaajilaasaa mana hidhaatti galcha sana maal jedheeni yaana mana dhiifa manaa taasisi dhuguma cituun quba kiyyaa waan gaariidhaaf jedhe namichi kun maal jedhe anillee hidhamuun kiyya waan gaariidhaaf jedhe akkam jennaan tarii osoon hidhamuu baadhee ati qofaa kee hin deemtu na qabattee biyya sana deemtaa namoonni biyya sanaa immoo nama qaama hir'uu waaqa isaaniif aarsaa godhanii hin dhiyeessanii qaama hir'uu waan taateef ati bilisa baata anaatiin aarsaa na godhu turanii jedhe kanaafuu yaa maatii waaqayyo tarii jireenya keenya keessatti qormaata hedduutu nu mudata walii galtee dhabuu kufuu ka'uu dadhabbina hedduutu nu mudata waan gaariidhaaf jedhaatii bira darbaa waan gaariidhaaf yoo jettan waaqayyo gooftaan waan gaariidhaaf sinii taasisa waan gaariidhaaf akka nuuf taasisu fedhaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u itti takkasu wangeela Maatewos boqonnaa 6:31 gubbaa kan jiru hin dhiphatinaa anatti amanaa qabeenya hin qabneef kan qabdan adda baafadhaa beekaa jedhee kan nu gorshe kan nu barsiise maqaan waaqayyoo kan galatoomee fi kan kabajame nuuf haa ta'u ወስብሐት ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር ይተተከዙ አትጨነቁ ህንጠቲና